ولا لا إننا سانكي سمال قدو قبضة سانكي سمال قدو قبضة يو نمني إسا دوبان رفسان إسا سني ركب جانا كني إسا سني الدرجانا كني إسا سني رجال لا إسا عالجسي مولتي الرافاتشون انتندا مال سري مدي اوف هيا إننا يو أمو كيسا دوبان رفسان فكين جافا مان إسا دورا نمر جالة دون كبامري كانين إسا دورا جالة دوسانين إني سان إسا سني قدته إسا سني تديسيتو مان إسو مسان أني خيقوتو إسا فخمني إسا كان كبوتا كان أفان مان صبا دي ما جتشو إننا نمني أديم سمكيس والجالة شادي بمالي قيوما تكا ولي تدفع سين جالة دا والجيف صبا سان والجالة شوندندو أديم سمكيس ناور قدو كشنال قدو dhugaa ta'uu danda'a. Jaalaltee akka dhugaa dhufanii dhugaa wal jaasan inuma jaalalaa mitiyu. Jaalalatan maka qalbii tanaatu jaalala malee. Dhugaa siin jedha. Okay. Kuni karoora keeti jechuudha. Abbumma fadee wate. Karoora kee kuwaa jettu annama. Koi atarra waan jaalaa kana maa kaaftee jiru. Ammas gaa lubbuyyee maal naan jette jeedumash. Laal gaafa nama tokko durarra abbaa fedhe maraattuu karaa deemtu haa. Ani dumashi wallahi seen fadhaame wanta kan si dama akka obboleessaa. Baay'ee takka kan si kabajullee ni beekta. Inna maraattuu karaa deemtu. Bar duma akkana sin jaaladhe yoo sin jette rakkoon qabu marabbaa isiin hin jaalatin. Wallahi hin jaalatin. Maaliif qalbii isiisan eeguuf sin jaaladdaa. Anis sin jaaladha jettee tasgabbeessitee akkam godhee eegas booda suuta adeemsa keessa. Akkuma namni tokko jeeqaa adeemsuma keessa itti dhiyaattee isi sahin osuma gumata ka dem koflam tamu ko nagar sita sajra waan akkana isa waan akkana sirra gaymo akka isa baratte qoyat Oyo Wai kubana jesa dumash khoflum dan dona rukuba banati nalis ngumjisini inna mali visinja de bekta gaafa nama tokko durarra jaalattee duutee fi isa sadi halkanii guyyaa wallaaltee dhiqata wallaaltee dibata wallaaltee jettee baraattee hoteelii sagal kotirii jeessi fakkaattee halkanii guyyaa wallaaltee ala bultee yeroo bakeessa. Jaalatti sun barfeetu mukora si bulchiti akkasuma goone hin qabdu. Wallahi dhugaa. Wallahi laazim. Inna. Gaafa saadaa waan akka faltuuf illee takkan qabdu. Dhugaan jechuun jira. Innaa gaafa namni sasitti boone boodarra isa qabdeeti ati itti boonta. Maaliif addunyaan faraqaadhaa karaa sadaqaadha. Jaalaltii kennaa rabbii waan taateef boonuu hin taatu jechuudha. Akka. Kanuma sitti dhaammachuu barbaadeeti. Dhiira Oromoo kana. Asillee nama hedduu siin jaaladha siin beektaa. Dhiirri Oromoo amma isin jaalalan beektuu maaliin beektuu jaalalan beektuu naan komii akkasii kana sababni isaa maal mi'aati? Sababni. Yaa isin rakkoon isin qabdan. Aadaa dhugaadhaa mi lubbu? Dhagee. Rakkoon isin qabdan nama isin jaalatu hin jaalattan. Ayyee. Amma fakkeenyaaf already amma Dumaash dhalaan takka dhuftee Dumaash barkatti si jaaladha isin jette ati isiisan ni jaalattaa hin jaalattu. Rakkoon isin qabdalla. Nama akkam bultii teetiif maratachuu qabda simu Dumaash. Naa himee. Nama ifi jaalatu osoo hin ta'in nama inni si jaalatu. Akkasuma. Kaati jaalatu osoo hin ta'in. Yaa. Yoo itti nama sana hin jaalanne. Ati hin jaalatin isin as jaalattu.
akkamitti taatee jaalallee waatti nama ate anna mana jaana hojii akkamitti jiraadha dhiibbaan ta'u tiimsammuu kiyya. Sirrii. Akkatti jiraattu si amma fakkeenyaaf nama tokko kaa sinfadhu inni argee ati sinfadhu. Ati immoo ni duutaaf. Akkam godha adeemsuma keessa namni. Adeemsuma keessa. Namni walitti dhufaa haala malee nama sanii walii galaa. Hojii deemuu danda'a shii galee. Waan kofaltuu filata kan qabdu. Akkas waan ta'eef. Wallah yaada gaariidha hayyee. Eegaa. Amma fakkeenyaaf ati hin jaalattu isin sanii jibbitaame. Isin onneetti si jaalattuun malee onneetti si jibbituun hin qabdu maaliif onneen tante onnee sii keessatti dhiigaan barreessamtee jirti waan taateef. Sira jaalalli kun onnee malee Wadarra maaltu? Onnee jette? Onnee nama jettee jaalala jechuun bara afaaniin jaalala jaamale dhukkubaar. Dhukkuba namni siin bee. Jechuun koo jaalalli tuni maaliif namni waa jaalaa onneedha. Meeshaan kee onnee qofa jira. Bakka biraa nama qabu jaalalli. Sababni onnee isaa maali? Wanta akkasiif immoo nama tokko bareedina isaa laaltee osoo hin tahin qabeenya isaa laaltee osoo hin tahin dhaabbii isaa laaltee osoo hin tahin. Waaru dhugaa kee. Adeemsa isaa laaltee osoo hin tahin. Akkuma ati jette sanitti jaalalli kennaa rabbiiti. Falagooyitaati. Jaalatti bakka isa kana dhabuu hin dandeessu gaa bakka. Akkam gootame. Garuu ammas rabbiin ani bakki inni rabbii kiyyatti galatoonfadhu siimuu. Hatta hanguma rabbiin nama tokko si jaalachiisu yoo bakka si irraanfachiisa adeemsuma keessa nama san. Wallahi. Gizee namni sasitti boone rabbiin ammas duumaa shiqaa wanta akkasiimu wallahi mi'a dubbiyyeen maal naan jette jedhe. Nama tokko gaafa jaalatte namni sanaa si jibbuu malee ati nama sanitti hin koorin. Koora baadhatta waan ta'eef. Jaalaltii eequdha. Eeqoon baruu see galti. Gaafa nama tokko jaalatte namni sanaa si jibbuu malee ati nama san hin jibbin. Maaliif ka jettu yoo ta'e ati nama san numa jaaladhu inni si jibbee si gatee dirratti adeemu. Gaafa namni sana sooti jaalattu si gatee dirratti si darbee deeme ati rabbiin keessa sanii horii si fideeti si guddisee si bal'isee si mul'isa waan ta'eef. Dhugaa. Saa walala. Saa. Yaa. Saniifuu dhiirti sammuu qabdu. Dhiirti jagnaan. Dhiirti eelii qabdu. Dhiirti hayyuun. Dhalaa takka dhuftee sin jaaladheetti dhumattuun boontuu haa. Dhiira qafoo wayiitii boona malee dhalatti. Maaliif kafalta? Wallaahi gaafa nama tokko jaalatte inni san si ganee adeemu malee ati numa jaaladhu. Keessa sanii olii sii fidee rabbiin akka inni sitti gaabbu si godhuu danda'a. Jaalala jechuun safaa taasisee yaadu maashi. Maashii waan ati qofti beektaa maali? Amma fakkeenya nama fuudhee yoo jaalaltii qabaadhe yookaan jaalallee qabaadhe dhalaan takka duubaan dhuftee yoo jaaladhaa siin jette lakki ani kaadhimaa qabaadhe yoo itti millee barree kun jaalalan beekuu si jedha waan akka hin sirriidha. Fakkeenyaaf amma yoo jaalallee qabaattee ta biraa dhuftee siin jaalladhe siin jettee ati jaalallee qaba jettee sila jaalalan beekuu sammuu. Laal sanillee wanti beekuu qabdu. Haadhaan gadiin asumaatti ittiin tuuyyuu yoo ati akka jetteen kun jaalalan beekuu faasiin jedhama. Yaa sanillee namni kaadha garatti waa baran jiru eeguma dhalatee baranamayyuu ilmi namaa katee hundinuu maraanuu. Ati wanti beekuu qabdu. Ishii san ishii dura jaalachuutti jirte ishiin san dhuftee si jaalatte akkuma ati ishii san jaalattutti ishiin si jaalatte waan ta'eef maaliif atis rabbummaa ishii si jaalachiisee mire yaa ishiis rabbummaatu jaalalatan deette kaasee jechuu jaalala jechuun safaa ta'ee bara akka faxaa manaa dhaabtee si bulchitiin halkan guutuu riimni jiru. Maal jaalatte silaa jaalala beeytee akkana callistaa natti. Kanaaf maal sii godha?
Kanaan maal si godha jettee?